Bakka jirtan marattuu nagaan kabajaa fi jaalalaa isiniif qabnu isinaa ga'u daawwattoota keenya kabajamo. Filannoowwan OMN itti tumsitan garaagaraa isiniif mijeessinee jirra. Kanneen keessaa tokko miseensa OMN ta'uun OMNiif karaa fuullaadhaan kan itti tumsitan filannoo miseensummaa kan YouTube keenya irratti argamudha. Fuula YouTube bana OMN jedha kataba. Loogoon OMN bakka jiru cuqaasaatii piroofaayilii YouTube OMN argattu. Miseensa OMN ta'uuf filannoo subscribe OMN jettu cinaa join mallattoo jettu cuqaasa. Bakka kanatti filannoowwan arjoomaa isiniif dhiyeessa. Doolaara tokko tuqaashanii kaasee filannoowwan garaagaraa dhiyaatu hordofuudhaan arjoomtanii miseensa OMN ta'uu dandeessu. Miseensa OMN ta'a miidiyaa kana cimsa. Tumsa gootaniif yoomillee galanni keenya dachaadha. OMN ijaaf gurra uummataa. Asha marka fuudhee kabajamoo daawwattoota OMN oduu ijoo guyyaa kanaaf qabanneen isinitti himaa oduu kana isinitti himaa sirrii sabaatiin. Riifoormii siyaasa dinagdee Itoophiyaatti bara 2018 dhufee hordofee hariiroon Itoophiyaa fi Eertiraa waggoota 12 oliif addaan citee ture deebi'uun uumamuu hordofee gaanfa Afrikaa keessatti tasgabbii fida jedhamuun abdiin guddaan irra kaa'amee turus waliigaltee Piriitooriyaa booda hariiroon biyyoota lamaanii hammaataa dhufeeti jira. Muummichi ministeera Itoophiyaa Abiy Ahmed bara 2018 yeroo aangoo ministeerummaa biyyattii qabate imaammata waraanaa adii demokiraatawaa warraaqsa uummattoota Itoophiyaa Eertiraa irratti qabate kan no peace no war yookaan nagaan hin jiru waraanni hin jiru jedhu jijjiiruun uummanni Eertiraa obbolaa keenya waliigaltee Aljeersii ni kabajna jechuun mootummaa Eertiraatiif waamicha nagaa taasise. Muummichi ministeera Itoophiyaa Adoolessa bara 2018 asmaraatti imaluun pirezidaantii Eertiraa wajjin waliigaltee nagaa yoo taasisan pirezidaantiin Eertiraa Isaayyaas Afwerqii waggoota 20 booda adoolessa 15 bara 2018 gara Finfinnee imaluun hariiroon biyyoota lamaanii akka cimu taasise. Waliigalteen biyyoota lamaan jidduutti taasifame ministeera muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed badhaafamaa Noobeelii nagaaf kaadhimu keessatti gahee olaanaa kan qabu yoo ta'u waraana waliinii mootummaa federaalaa fi adda bilisummaa uummata Tigraay jidduutti uumame mootummaan Eertiraa loltoota isaa mootummaa Itoophiyaa cinaa hiriirsuun TPLF fi waraanaa tureeti jira. Hariiroon hooggantoota lamaanii hanga humna waraanaatiin diinota isaanii haleeluutti kan gahe yoo ta'u waliigaltee Piriitooriyaa sadaasaa bara 2022 mootummaa Itoophiyaa fi TPLF jidduutti mallattoo hordofe pirezidaantiin Eertiraa Isaayyaas Afwerqii mufachuu isaatu dubbatama. Hariiroon biyyoota lamaanii bara 2022 laaffataa dhufuun balalliin xayyaaraa Finfinnee gara Asmaraatti taasifamuu fi Asmaraa gara Finfinneetti taasifamuu addaan citeeti jira. Oduu keenyatti aanuun siyaasni gaanfa Afrikaa sadarkaa hammaataatti ce'uu danda'a jechuun xiinxaltoonni siyaasaa yaaddoo isaanii yoo ibsan biyyoonni gaanfa Afrikaa dhimmicha tasgabbeessu caalaa ejjennoo mataa isaanii qabatanii socho'aa jiraachuun yaaddoo biraa uumeeti jira. Siyaasa gaanfa Afrikaa jijjiiramaa jiru keessatti erga muummichi ministeera Itoophiyaa Abiy Ahmed onkoloolessa bara 2023 dantaa biyya uummata miiliyoona 120 ol qabdu Itoophiyaan galaana diimaa irratti qabdu ibsuu isaanii hordofee wal dhabdeen naannichatti jiru hammaatee mallattoo walitti bu'iinsaa mul'achaati jira. Jalqaba irratti jijjiiramni imaammataa mootummaa Itoophiyaa kun Itoophiyaa fi Eertiraa gidduu wal dhabdee akka hammeessu bal'inaan akka eeggamu taasiseeti ture. Sochii waraanaa naannoo daangaa irratti dabaluu hordofee biyyoota lamaan gidduu walitti bu'iinsi haaraa eegaluu danda'ama jedhamee sodaatamaati ture. Amajjii tokko bara 2024 ministeeri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmedii fi pirezidaantiin Soomaaliilaandii Muusee Bihii Abdii waliigaltee wal hubannaa seena qabeessa Itoophiyaan ulaa galaanaa kiiloomeetira 20 humna galaanaa ijaarrattu akka qabaatu taa'isuu fi Soomaaliilaandiif ammoo beekamtii didi addunyaa argamsiisu mallatteessuun isaanii gaanfa Afrikaa irratti qofa osoo hin taane addunyaa irratti rifaatu uumeeti jira. Waliigalteen Itoophiyaa fi Soomaaliilaandii kun birmaddummaa koo ni sarba jechuun Soomaaliyaan kan falmite yoo ta'u birmaddummaa koo eeguuf tarkaanfikamuu ni fudhadha jetteeti jirti. Mootummaan Itoophiyaa ammoo torbee darbe qoonsila isaa Soomaaliilaandii jiru ambaasaddara guutuu gochuun muudeeti jira. Godina Jimmaa aanaa saaxammaatti lafa qonnaan bultoonni yeroo dheeraaf itti fayyadamaa tura maqaa investimentii jedhuun mootummaan namoota lamaaf gurguraa jira jedhan jiraattonni. Aanaa saaxammaa ganda sallaakot jedhamutti investimentii maqaa jedhuun lafa akaakilee fi abaabilee keenya irraa nutti darbaa dhufe amma nu harkaa fuudhanii kennaa jiru jechuun OMN itti himan. Hawaasni ganda kana keessa jiraatu lafti kun isaanii murteessaa ta'uu himanii mana barnootaa dirree kubbaan bakka kadhannaa akka hin qabnee fi bakkicha dhimmoota kanneeniif akka oolu fedhii qabaachuu ibsaniiti jiru. Kanaaf dargaggoonni gandoota aanaa saaxammaa jala jiran hojii dhabdummaadhaaf saaxilamanii daandii gubbaa dhaabbachaa osoo jiran maqaa investimentii jedhuun lafa kana nama lamaaf gurguruun sirrii miti jechuun komii himatu jiraattonni ganda kanaa.
Oduma godina jimma keessa arganneen godina jimmaati jiraatota aanaalee lama kan sodaa balaasii galafaa qaban bakka biraa qubsiifamaa jiru jedhame. Itti gaafatamtuun waajjira buusaa gonafaa godinichaa aadde Fitsum Geetaahuun godinicha aanaalee tokko tokko keessatti bara darbe irraa eegalee balaasii gigaa lafaa muudachuu irraa kan ka'e hojiiwwan of eeggannoo dursaa hojjetamaa jiraachuu ibsanitti jiru. Tibba kanas rooba cimaa roobee hordofee gandoota adda addaa aanaalee gommaa fi geeraatti balaasii galafaa muudachuu ibsanitti jiru. Balaan kun babal'atee miidhaa caaluu akka hin geessifneef hojiin ittisa duraa eegalamuu ibsuun hojiin jiraatota naannoo balaan kun itti uumame bakka biraa qubsiisuu hojjetamaa jira jedhaniitti jiru. Aanaa geeraa irraa jiraattota 591 aanaa gommaa irraa jiraattota 330 kaafamuun bakka biraa qubsiifamaa jiraachuutu ibsame. Aanaalee akka Saqqaa, Coqorsoo, Shabee, Somboom, Saxxammaa fi Nadhii Gibee sodaa keessa waan jiraniif hojiin of eeggannoo dursaa hojjetamaa jiraachuu ibsanitti jiru. Waqtii gannaa kana keessatti hojiiwwan deeggarsaa kanneen deeggarsa barbaadaniif taasifamu bakkoota adda addaatti bal'inaan taasifamutti jira. Godina Arsii Aanaa Heetosaatti dhaabbanni Gudnaa'e Barsii jedhamu barattoota harka qallayyii ta'anii meeshaalee barnootaa birrii 1,600 waliin bituun deeggarsa taasiseeti jira. Barattoonni umriin isaanii barnootaaf ga'ee sababa meeshaalee barnootaa fi deeggarsa dhabuutiin barnoota malee hafuu akka hin qabne dhaabbatichi ibseeti jira. Waqtiin kun waqtii barattoonni gara mana barnootaa deebi'uuf galmee irra jiramu waan ta'eef barattoota harka qallayyii ta'aniif hojii deeggarsa meeshaalee barnootaa taasisuu bal'inaan hojjetamutti jira. Akkasumas hospitaala kompireesiivii ispeeshaalaayitii yuunivarsiitii Wallaggaa irraa ogeessonni fayyaa baatii tokko oliif tajaajila tola ooltummaa fayyaa irratti kennaa jiranitti hufaniiti jiru. Dhibeewwan akka dhiibbaa dhiigaa, sukkaara busaa fi gorsa yaala fayyaa waliigalaa irratti tajaajila bilisaan guyyoota 32 darbaniif kennaa turan ammallee itti fufaniiti jiru. Tolee kabajamoo daawwattoota manni oduun ijoo guyyaa kanaaf qabanne kana fakkaataa oduu kanaaf kanneen biroo bal'inasaa galgalaa walitti deebina ammasittuu turtii gaarii.